Gulalee Miidiyaa Neetwoork. Gulalee Fangalanii sinnisu yaawaan ofiitu obseenan kiisu garaanii sifa mormaa ture gaarii seenyee takka obduu obseenii bidirqisee biyyaka. Isaatu keenya urjiin ifee mul'atu jaalala keenya bakka guyyaa gubatu. Jabeeffadhu tuba mana kan bigne nu tokkumaa dhiigni keenya daannifne Finfinnee lafa seenaa kan Gulalee Fangalanii sinnisu yaawaan ofiitu obseenan kiisu garaanii Finfinnee lafa seenaa kan Gulalee Fangalanii sinnisu yaawaan ofiitu obseenan kiisu garaanii. Yoo yaa nageenya dursu akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gulalee Miidiyaa Neetwoork kun sagantaa keenya odeeffaalee guyyaati. Sagantaa kana isin biraan ga'u ana buunnoo waaqekooti. Isinis amma dhuma sagantaa keenyaatti akkana faana turtan kabajaan isin affeera. Odeessaalee keenya jalqabaatiin guyyaa kaleessaa godina Horroo Guduruu Wallaggaatti fiinxaleeyyiin Amaaraa uummata Oromoo irratti aleellaa bananiin lubbuu namootaa dabarsanii jiru. Bifuma wal fakkaatuun kaaba Shaggar aanaa Darraa keessattis fiinxaleeyyoonni kun aleellaa bananiin lubbuu namaa fi qabeenya irratti miidhaan qaqqabeetii jira. Mata duree keenya sadaffaatiin waraanni bilisummaa Oromoo humna furgaatu haaraa eebbisiisee jira. Ayyan kabajamtoota daawwattoota keenya kun sagantaa keenya guyyuu kan Gulalee Miidiyaa Neetwoork irraa isinii darbaa jirudha. Guyyaa kaleessaa Horroo Guduruu Wallaggaatti fiinxaleeyyiin Amaaraa lola bananiin lubbuu namootaa irratti miidhaan qaqqabee jira. Tibbana karaa miidiyaalee hawaasummaa dabalatee yaalii ajjechaa fi hokkora naannoo Oromiyaa keessatti kakaasuuf akka qophaa'aa jiran bira gahamee jiraachuun isaanii beekama. Haaluma kanaan fiinxaleeyyiin Amaaraa kun godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Amuroo Agamsaa fi Abbee Dongoroo bakka jedhamutti haleellaa raawwatanii jiru. Haleellaa kanaanis lubbuun namoota darbeeti jira. Qabeenyi uummataas barbadaa'ee jiraattonni aanichaa naannoo sana gadi dhiisuudhaan gara magaalaatti baqataa jiraachuu isaa odeeffannee jirra. Gareen fiinxaleessaa Amaaraa kun guyyaa kaleessaa daangaa darbuudhaan godina Horroo Guduruu Wallaggaa irratti haleellaa raawwatee namoota keenya hedduu madeesseeti jira. Qabeenyi barbadaa'ee uummanni harmooliin daa'imman humna hin qabne jaarsolii dadhaboonni naannoo sana gadi dhiisuudhaan gara magaalaatti baqataa akka jiran odeeffannee jirra. Jiraattonni qe'ee isaaniirraa buqqaan kun qabeenya isaanii dhiisanii naannoo isaanii gadi dhiisanii waggaa baqatanuu fiinxaleessaan kun qe'ee Oromoo akka barbadeessaa jiru, manneen gubaa akka jiru, horiiwwan dhaabbii, qabeenya dhaabbii fi socho'aa kanneen akka loonii, beelladoota garaagaraa kana saammatee deemaa akka jiru odeeffanneeti jirra. Gama mootummaa naannoo Oromiyaatiin birmannaan mootummaan taasiseef hin jiru. Uummanni keenya garee fiinxaleeyyii kanaan dararamaati jira ammas. Mootummaan naannoo Oromiyaa uummata keenya godina Horroo Guduruu Wallaggaa fi Wallagga Arfan keessa jiran akkasumas Shawaa Lixaa, Gujii, Booranaa keessa jiran shanii deeggartu jechuudhaan waraana bilisummaa Oromoo soortuu meeshaa dhiyeessituu fi golgaa taatan jechuudhaan kan inni uummata keenya dabarsee harka fiinxaleeyyii Amaaraa kanaatti dabarsee kan kenne. Fiinxaleeyyiin Amaaraa Oromiyaa keessatti hidhatanii haleellaa raawwachaa jiran kun kan naannoo Amaaraarraa dhufan qofatu hin taane bakkuma sanatti kan dhalatanii guddatan garuu mootummaa naannoo Oromiyaatiin kan ijaaraman yookaan akkasumas ittaanaa muummicha ministeeraa obbo Dammaqaa Mokonnon bara darbe kan hidhachiisanidha. Gareen humna badii kun dachee Oromiyaa gaafa seenuu miidhaawwan gargaraa geggeessaa, daa'imman jedheen qusatu, maanguddoota humna hin qaban jedhee hin dhiisu. Humni badii kun miidhaawwan gargaraa irratti raawwatee jira. Uummanni keenya balaadhaaf saaxilamee akka jiru odeeffannee jirra. Sagantaa keenya darbe keessattis gareen fiinxaleessaa kun gareen Iskandir Naggaan hoogganamu kun godinaalee Wallaggaa daangaa Amaaraa daangessan irratti haleellaa raawwachuuf qophii akka jiru odeeffannee nus tarii dhiibbaa geggeessuu danda'a sodaa jedhu qabna. Nutis gama keenyaan kabajamtoota daawwattoota keenya. Bifuma wal fakkaatuun gareen badii kun halkan edaati kan inni kaaba Shaggar oona Darraa keessatti kan inni haleellaa raawwate. Haleellaa kanaanis lubbuu namoota shanii darbeera, qabeenyi dhaabbataan barbadaa'eera. Mootummaan naannoo Oromiyaa Oromummaa barbadeessuu barbaadu kun karaa biraatiin humna fiinxaleessaa kanatti fayyadamaati jira. Humni fiinxaleessaan kun immoo gaafa dachee Oromiyaa keessa deemu maqaa Oromoo qofaaf qabeenya Oromoo barbadeessaa deeggaraa mootummaatiin jedhu, mormaa mootummaa kanaatiin jedhu, garee mootummaa kana mormuudhaan jedhu, waajjiraalee mootummaatiin jedhu, miti mootummaadhaan jedhu, kan dhuunfaatiin jedhu guutummaatti
qabeenya Oromoo ta'e qofaadha kan inni barbadeessaa jiru. Gareen fiinxaleessaa kun halkan kaleessaa gochi badii raawwate kun halkan guddaadha kan uummata Oromoo rafee jirutti kan inni magaalaa seenuudhaan dhokaasa bane gareen kun immoo dhibbatti kan mootummaa naannoo Amaaraarraa dhufe utuu hin taane achuma magaalaa Darraa galtoota garaagaraatiin kan ijaaramedha. Gareen kun Darraa keessaa caasaa mootummaa naannoo Oromiyaa keessaati kan inni caasaa qabu kanatti fayyadameeti kan inni uummata Oromoo irratti haleellaa raawwataa jiru. Bulchiinsi magaalaa Darraa walakkaan caasaa mootummaa Oromiyaa irra caalaan garee fiinxaleessaa kanaaf odeeffannoo kennuu garee fiinxaleessaa kanaaf ilaalcha deeggarsaa qabu garee fiinxaleessaa kanaaf loojistikiidhaanis kan deeggaran hedduun ni jiru. Kanaafuu uummanni Oromoo akka fira hin qabne mootummaan kun mootummaa badii isa balleessuu barbaadaa jiruu fi akkasumas gareen kun immoo garee fiinxaleessaa Amaaraati garee Oromummaa balleessuu barbaadudha. Uummanni Oromoo aanaalee garaagaraa bakka jirtanutti ijaaramuudhaan dargaggoonni ijaaramuudhaan farra Oromummaa bitaaf mirgaan isin irratti xiyyeeffate kana akka ofirraa qolattan isiniin jenna. Uummanni Oromoo harka diinaatti harka kennateen beeku utuma qabsaa'u du'aa utuma qabsaa'uti kan inni argame. Dhiibbawwan abbootii hirreetiin irratti raawwatamaa ture hundayyuu Oromoon ofirraa qolatee gatiiwwan qaqaalii itti kaffaleeti kan inni argame. Gochaan waggootan shanan kana keessatti Oromoo irratti raawwatamaa jiru immoo gocha bara kamiinuu Oromoo irratti dalagame Oromoo irratti raawwatame keessaa gocha addaati. Qaama ani Oromoo jedhee maqaa Oromummaa himatuuni gochi badii kun kan irratti raawwatamaa jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa nuti Oromummaadhaan sochoonaa nuti ilmaan Oromooti nuti ilmaan abbaa gadaati sabboonummaa sirri nu bira jira sabboonummaa hojiidhaan agarsiisaa jirra jedhani bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaatiin hoogganamanu qe'ee abbaa isaanii kan ofii barbadeessan caalaa kan ofii ajjeesan caalaa kan ofii guban caalaa harka Oromootti dabarsanii kennuudhaaf garee maqaa Oromoo dhaga'uu hin barbaanne garee baduu Oromootti amanu kanaaf dabarsanii kennanii uummata Oromoo dararsiisaa jiru. Uummati Oromoo daangalee naannoo Amaaraa jirtan kun of ijaaruudhaan gurmaa'uudhaan dammaqeensaan Oromummaa keenya qofaaf badaa jirra ilaalcha jedhuun diina karaa lammaniin keessaaf alaan isin irratti xiyyeeffate kana ofirraa qoladhaa isiniin jennaa nutis gama keenyaan karaa miidiyaa sagalee isinii taana. Matureen keenya inni olaanaa fi inni ijoon waraanni bilisummaa Oromoo humna furgaatu aaraa eebbisiisee jira. Kun oduu gurri Oromoo kamiyyuu dhaga'uu qabuu fi dhaga'uu barbaadudha. Waraanni bilisummaa Oromoo Horroo Guduruu Wallaggaatti humnawwan furgaatu garagaraa leenjisaati ture. Leenjiiwwan ji'oota dheeraadhaaf isaaniif kennaa ture xumursiisuun guyyaa har'aa eebbisiiseeti jira. Baga gammaddan baga gammanne isiniin jenna. Waraanni bilisummaa Oromoo jiraachuu isaatiin Oromoon irra ga'e waraanni bilisummaa Oromoo kun babal'achuu isaatiin carraa lubbuun jiraachuu argate Oromoon hanga har'aatti otoo waraanni kun hin jiraatu ta'e Oromoon fagootu hin taane waggaa 3 har'aa bada ture otoo waraanni kun hin jiraanne ta'e Oromoon waggaa 2-3 dura kan inni badu ture. Sanas ta'u kanas ta'u galata qeerroowwan furgaatu waraana bilisummaa Oromoo kufanii Oromoo jiraachisaniif haa ta'u jenna. Har'as humni furgaatu kun beela agabuu qorraa fi bokkaa akkasumas qoree gammoojjii fi otoo harkan kennan rakkoowwan hundumaa dandamatee waraanni kun har'a eebbifameetiin jira. Baga gammaddan baga gamman isiniin jennee irra deebinee ammas humni furgaatuun kun tooftaawwan waraanaa olaanaa ta'e fudhachuudhaan kan isaan eebbifamanii qondaaltonni waraana bilisummaa Oromoo ogummaa leenjisummaa waraanaa olaanaa qaban carraa kanatti fayyadamuudhaan jajjabeewwan kana eebbisiisaniiti jiru. Kanaafuu waraanni bilisummaa Oromoo kun tooftaawwan leenji'een borsaba isaa kan tiksu qe'ee abbaa isaa kan tiksu haadhaaf abbaa isaatiif golgaa kan ta'udha. Bakka waraanni keenya leenjiitti fudhataa jirutti meeshaalee isa barbaachisu nyaataaf reeshina deeggarsaalee akka loojistikii waraanaa wanta waraana bilisummaa Oromoo ni jiraachisa ni fufsiisa ni gargaara jettan hundumaan waraana keessan bira dhaabbadhaa isin jenna. Oromoon kan jiraatu amma waraanni isaa kun jiru qofatti jireenyi waraana kana babalachuu waraana kana Oromoodhaaf ulfina guddaadha. Oromoodhaaf wabii lubbuun jireenyaati. Kanaafuu uummanni Oromoo shakkii tokko malee kutaadhaan utuu waliin qoodiin amantaadhaan utuu waliin qoodiin ilaalcha siyaasaan otoo waliin qoodiin Oromoon jiraachuun qaba jedhu yoo jiraate waraana bilisummaa Oromoo kana tursiisuun dirqama isaati. Waraana kana tursiisuuf immoo meeshaawwan waraanaa isa barbaachisan gumaachuufiin murteessaa ta'a. Akkasumas bakka waraanni kun jiru bobbaasaa deemutti uummanni Oromoo odeeffannoowwan garagaraa waraanaaf isaan barbaachisu hundumaa akka kennuuf akkasumas reeshina nyaataa
fi dhugaatiidhaan waraana isaa cina akka dhaabbatu isin affeerraa isin gaafanna. Oromoon kanaan duras godhaatii jira isin ajajuutu hin taane isinuma yaadachiisuuf jenneeti. Hundaafuu baga gammaddanii baga gammannee waraanni keenya haala lisuu haa dagaaguu isin jenna. Maturee keenya dhumaatiin namni siyaasaa guddaan tokko hayyuun Oromoo guddaan tokko obbo Baqqalaa Garbaan soorama akka baanu karaa miidiyaatiin uummata Oromootti himanii jiru. Obbo Baqqalee Garbaadhaan baga milkooftanii baga tuungufatiin baga tuu saba keessan hin ganin baga otoo qabsoo bilisummaa Oromoo otoo sharafin akka jalqabdanitti xumurtan baga soorama baatan jenneenitti jira. Obbo Baqqalaa Garbaan gatii guddaa nama kaffalaniiru. Umurii dargaggummaa isaanii nama qabsoo irratti fixaniidha. Baqqalee Garbaan qabsoo saba Oromoof jecha gatii guddaa hidhamaniiru, reebamaniiru, ulfina isaanii itti dhabaniiti jiru. Asuma baroottan dhiyoo kanayyuu eeguma qaamni an Oromoo jedhee of himatu kun aangoo qabatee obbo Baqqalee Garbaan mana hidhaa turanii haala akkamii keessa akka isaan turanii Oromoo hundumatu beekaa. Keessumaa ammoo gaafa gootichi artistii keenya Hacaaluu Hundeessaa wareegames obbo Baqqalee Garbaan gatii guddaa namoota kaffalan keessaa isaan tokkodha. Waa'ee isaanii ibsuudhaaf yeroo biraa bal'inaan wanta sagantaa biraatiin walitti deebinu ta'a. Obbo Baqqalaa Garbaatiin baga soorama baatanii baga Oromootuun ganin galma keessan geessanii isaaniin jennaan dhaloonni isin guddistan qaqalleewwan ijoolleen keessan qabsoo isin itti dadhabdan kana galmaan ga'u. Kanaafuu milkooftaniittu baga gammaddan isaaniin jenna. Kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Niitoork sagantaa keenya odeessaalee kan guyyaa har'aa amanumaan xumurreetti jirra. Isin sagantaa keenyatti akka gammaddan abdii qabna. Marree isinis yaadaa fi gaaffii yoo qabaattan karaa toora imeelii Gullallee Miidiyaa Niitoork gullalleemiidiyaaniitoork@gmail.com ergaa keessan akka nuun geessan isin hubachiisna. Kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaa kana isin biraan kan gahe ani Buunoo waa beekoon ture. Wanta nu dhaggeeffattaniif galatooma. Gullallee Miidiyaa Niitoork.